Tole, akkam jirtu Waaqayyoon gaarii goone galateeffannaa isa jaalala addaa nuuf qabu karaa addaa nagaatti nu eegee yeroo kanaan nu ga'e abbaa keenyaaf bara baraan galanni guddaan haa ta'u. Amma yeroo darbee afaan Amaaraadhaanii mata duree waaqummaa irratti kutaa ja'atti qoonnee waliin ilaalaa turre. Amma immoo afaan Oromoodhaanii kan waliin ilaaluu itti fufnu ta'a. Qorannaa keenya utuu hin jalqabin fuuldura garuu kadhataan kan jalqabnu ta'a. Asii yommuu jilbeenfannu obboleessa keenya waliin kadhata qabaannee sana booda ta'uudha. Gaarii goonessi galateeffannaa abbaa keenya jaalala addaa nu jaalattee tokkocha ilma kee dabarsitee nuu kennitee karaa ilma kee nagaa jireenya nuu bitte dhugaadha guddaas galateeffanna maqaan kee waraana waraatti kan galateeffame haa ta'u. Ammallee karaa ilma kee hafuura kee qulqulluun irratti dhangalaasuun dhugaaf hafuuraan akkasiisa kennu nu gargaaruun jaalala kan kee haa ta'u. Yeroon gara dhumaatti dhufeera namoota barraa'eera jedhan akka taanuuf nu gargaari. Afaan jireenya keenyaa siinaa eebbifamu. Qulqullu karaa addaan dhugaa dubbii keetii yeroo qorannu si baruu barbaanna akkuma Museen ati eenyu jedha akkuma Phaawulosis eenyu ati jedhee si gaafate nullee eenyu jennee dhugaa dubbii kee keessa qorannaa adaraa ofii keenya dabarsitee nu dhiisini karaa beekuu qabnu keessa ammaati nu baase. Feeti kee haa raawwatu maqaa gooftaa Kiristoos irratti kadhannaa abbaa. Ameen. Tole, Waaqayyoon gaarii goonee guddaa galateeffachaa akkuma amma kaasuuf yaalee akkuma tuquuf yaalee waa'ee waaqummaa irratti yeroo darbe afaan Amaaraan dhiyeessaa turre kutaa ja'atti. Amma afaan Oromoodhaan kan jalqabnu Waaqayyoon beekuu dandeenya, Waaqa beekuu hin dandeenya kan jedhu gaaffii jalqabaadha. Hara waan baay'eetu jira. Namoonni yaada garaagaraa waan qabanii fi macaan qulqulluun maal jedhaa? Beekuu dandeenya hoo kan jedhu. Gaaffii gaariidha. Waaqayyo karaa addaa isaa eebbisu obboleessa koo. Waaqayyoon beekuun danda'ama jennee gara sitti dunsanii waa'ee Waaqa beekuu kana Phaawulos maal dubbateera waan jedhu kaasee ka'ee achiin booda gara qorannaa keenya kallattiidhaan itti seenu barbaada. Waaqa beekuun danda'a. Lammaffaa Xiimotewos boqonnaa tokko lakkoofsa 12 irratti Phaawulos akkana jedhaa yeroo tokko 12 irraa kanaafan ammatti dhiphachaa jira. An garuu eenyutti akka malee waan beekuuf hin yella'u jedha. Eenyutti akka malee waan beeku hin yella'u jedha. Maal jechuu barbaadeetu Phaawulos? Nama waan itti amane hin beeknetu jira moo? Maal akkas jedhe? Gaafa jennee macaafa qulqulluutti deebinee ilaallu dhugama lakkaa garee wayiitiin maal jedheeraani isin waan itti amantan hin beektanii jedheeraani. Phaawulos garuu maal jedhaa waan itti amane waan hin beekuuf hin yella'u. Rakkinni irra ga'us dhiphinni irra ga'us isa akka akkasumas inni wanta adaraa anatti kenne kana amma guyyaa sanaatti eeguu akka danda'u nan amanadha jedhaan. Sababni isaa beeka waan ta'eef isa beeka waan ta'eef. Isatti amane beeka jedha. Yeroo waamamu akkamitti akka Phaawulos waa'ee booda irra deebinee ilaalleetiin jennaan. Hojii ergamootaa boqonnaa 17 lakkoofsa 23 irraa waa'ee waan kanaa akkana jedha 17 irraa karaa addaatiin akkas jedhaayyuu. Utuun darbuu iddoo sagada keessanii yommuu daawwadhetti iddoo aarsaa Waaqayyoo isa hin beekamneef jedhamee irratti caafame tokko argeera. Egaa isa utuu isin hin beekin itti sagaddan kana isinitti lallaba jedha Phaawulos. Waa iddoo aarsaa Waaqayyoo isa hin beekamneef jedhameera. Inni maal jedhaa? An beeka sattamane jedha. Garee wayamuutu Waaqa hin beekne waaqeffataa jechuudha. Waaqa hin beekne waaqeffataa jechuudha. Amma eenyudha inni waa Phaawulos isa utuu hin beekin isitti sagaddan jedhu kan eenyudha inni kan jedhu godhatti hin deebi'a. Eenyudha kan jedhu lakkoofsa 24tti hin caqasaa 24 immoo eenyudha kan jedhu qorannaa wal jalaa baay'aa fuulduraan laalaatti deebina. Ammaaf gareen warra waan itti amane hin beekne hin beeku waaqeffatu jira jechuudha. Karaa addaa addunyaa keenya irratti jechoolii galata tokko jira. Afaan Amaaraatiin Mistira Sillaasee jedhama. Waa'ee waaqummaa maal jedhama? Icciita jedhama. Amma indirectly garee waan kanaati jechuudha. Icciita jechuun maal jechuudha? Hin beekamu jechuudha. Garuu isa sagadaadha. Warra waan hin beeknetti sagadan jechuu keessatti. Isa godha jechuudha. Hin beeku. Diiteelii waan kana hin beektu garuu mootii sagadaadha. Jecha mallattoo tokkotu jira jedhanii. Hin gaafatamu. Itti amanama malee. Hin gaafatamu itti amanama malee. Dumbeen akkamitti akka itti amantu san Waaqayyo namaa gargaaru. Amma ishii egaa Phaawulos itti amane isatti amane beeka jedhee warra waan itti amane hin beeknetu jira eega jedhee nummoo garee kana kanaa keessaa qabne. Gabraa gaafiin guddaan. Beekuun danda'ama waan danda'amu moo waan hin danda'amne Phaawulos akka jedhe. Ishii mee macaafa qulqulluu keessaa kakuu moofaa keessaa Musee fudhannee ilaalla. Kakuu haaraa keessaa Phaawulos fudhannee ilaalla. Gidduu kanatti immoo Phaawulos Kiristoos giddu galeessa waan kanaa akka ta'e ilaalla. Kiristoostu akkana jedhaa amma mee eenyummaa isaa beennaa waan jedhu kana adda baafnee ilaaluufi wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 15 irratti akkana jedha Kiristoos ofii isaatii jechuudha. Akkana jedha 15 irraa
abbaan akka ana beeku anis akka abbaa beeku ani foolonni koo wal beeku. Akka Kiristoos jedhamu waaqa beekuun danda'ama jechuudha. Eessaa yoo hin danda'amu akka inni abbaa beekutti akka abbaan isa beeku jechuudha. Icciinni tokko dojjittuutti nafi foolonni waaqaa isa beekuu danda'u qabu jechuudha. Beekuun hin danda'ama akka Kiristoos jedhamu beekuun hin danda'ama. Deebiin doon wangeelni Yohaannis 8:24 maal jedha ani eenyu akka ta'e beektanii walitti ta'uu baattan maal taatu jedha. Hin baddu jedha. Kana jechuun jireenya argachuuf namni maal gochuu qaba? Beekuu qaba jechuudha. Beekuu qaba jechuudha. Kanaaf kakuu moofaa keessaa Museen akkana jedhee gaafatee ture gara ergaatti hin deemne nullee ergamnee lafa kanarra jira baay'ee wanti Musee fudhadheef wanti Phaawulos fudhadheef akkasuma ni miti. Museen macaafa qulqulluu keessa seera lallabaa keessatti yoo laalle namni akka isaa garraamii macaafa qulqulluu keessa jiru jedha. Phaawulos immoo maal jedha akkan Kiristoos fakkaadhe na fakkaadhaa jedha. So icciinni isaan adda akkana isaan gaase kunniin maalinni. As keessatti mee amala tokko laale qixa waaqa waa'ee waaqaa beekuu irraa jechuudha. Kallattii garaagaraa hedduu laaluu dandeenya. Amma numa dureen kenna waa'ee waaqa beekuuti waan ta'eef kallattii kana isaan akkamitti ilaalan wanti isaan godhan maaltu jira 3:13 irratti ba'uu keessatti akkana jedhe Museen. Museen yommus Waaqayyoon ani saba Israa'el bira dhaqee Waaqayyo isa kan abboota keessaniittuu ana erge yommuu isaan hin jedhu isaan immoo maqaan isaa eenyu jedhanii na gaafatu. Ani immoo maal isaan hin jedhu jedhe. Amma Waaqayyo Musee ergaadha. Museen maal jedheen deebise yoo isaan eenyu jedhee na gaafatan ani eenyu jedhee deebisa jechuun kan anuus hin beeku jechuudha karaa biraatti. Anuus hin beeku si baruu barbaadaa eenyu jedhee. Kanaaf 24 maal jedhee 14 maal jedha Waaqayyo immoo deebisee Museedhaan ani isa jiraataadha. Ati immoo saba Israa'el inni jiraataan isinitti ani erge jedhe. I am that I am. Ani isa inni ani isa jiraataadha. Kanaaf Museen maal jedhee gaafate ati eenyu jedhee gaafate jechuudha. Kanaaf adeemsa amma kana godhe deemu keessa Museen rakkina fedhee osoo qunnam dhiphinni fedhee osoo qunnam isa tamani beeke jechuudha. Eenyu jedhee adda bafatee gaafate waan ta'eef. Eenyudha inni kun? Waaqayyo isa abboota keessaniitu Waaqayyo isa kan abboota keessaniitu isinitti erge. Eenyudha waan abboota keenya gaafa jennee laadhammutu uumaa boqonnaa 28 lakkoofsa 13 yeroo dubbifnu Yaaqoob dhagaa boraafatee yeroo rafu maslaaliin Yaaqoobiif Waaqayyo wal qunnamsiisu jira. Waaqayyo immoo gubbaa dubbate ani Waaqayyo isa abboota keessanii. Kanaaf kan isaa qiitii jedhee Yaaqoobitti yeroo dubbatan. Kanaaf waan abboota keessaniif isa maslaalii gubbaarra jiru jechuudha. Maslaalichi eenyu? Kiristoos. Inni maslaalichi gubbaa jiru immoo qorannaa keenya keessa bal'inaa itti dhufaa laalla jechuudha. Kanaaf ati eenyu jedhanii gaafachuun danda'ama. Museen gaafatee nan deebisee tokko kan Musee kana. Lammata Phaawulos akkuma Musee ergama gaafa dhaquu barbaadu ati eenyu jedhee gaafata. Hojii ergamoota boqonnaa 9 lakkoofsa 4 irraa yoo gadhiisii dubbisa akkana jedha 4 irraa. Lafa dha'ee sagaleen Saa'ol maaliif na ari'attaa jedhu dhaga'e. Inni immoo eenyu ati yaa gooftaa jedhe. Amma waan gaafachuu keessatti ati eenyudha jedhe. Kana booda sagalichis deebisee ana Yesuus kana gaarattu jedhe. Maqaa Yesuus jedhu kana eessaa fuudhu? Maariyaamtu Luqaas boqonnaa 1:31tti ergamaatu Maariyaamiin ilma deessaa maqaa isaa siin jettee moggaafte jedhe. Yesuus jettee moggaafte jedhe. Kanaaf maqaan Kiristoos fayyisaa keenya Yesuusidha. Ergamaatu akka jedhee moggaafte jedhe. Phaawulos ati eenyu jedhee gaafate. Akkuma Museen ati eenyu jedhee gaafate. Ati eenyu jedhee gaafate. Amma ati eenyu jedhanii isa gaafachuun danda'ama jechuudha. Eeshi bara keenya keessatti immoo waadaa kan nuuf galame Hafuura Qulqulluudha. Museen abbaa kan inni gaafate kallattiidhaan abboota keessanii isa jedhu keessatti laalleera bal'inaan booda itti deemnee laalla. Phaawulos immoo Kiristoosin gaafateera nuuf waadaa kan galame Hafuura Qulqulluudha. Akka Hafuura Qulqulluu beekuu dandeenya. Hafuura Qulqulluu beekuu dandeenya. Macaafni Qulqulluun wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 17 irraa akkana jedha. 14 irraa dubbisa. Inni isiniif dubbatu kun hafuura dhugaati. Biyyi lafaa waan isaan argineef isaan beekneef isa fudhachuu hin danda'u. Isin garuu isin wajjin waan turuuf isin keessa waan jiraatuuf beekuuf jiru. Kanaaf yoo hin beekne hin fudhannu jechuudha. Biyyi lafaa waan isaan beekneef maal godhu hin fudhatu. Isin garuu isin keessa waan jiraatuuf beekuuf jirtu. So hafuura Qulqulluu maal godha jechuudha? Beekna jechuudha. Beekna jechuudha. Sababni isaa nu keessa jiraata waan ta'eef. Nu keessa jiraata waan ta'eef. Yoo hin beekne fudhachuun hin danda'amu. Yeroo dabalataa kenna yeroo baay'ee asirratti waan dubbatamuufi ergaa Yohaannis tokkoffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 6 ammoo akkas jedha. Afur 6 nuyi kan Waaqayyooti. Namni Waaqayyoo hin beeku nu dhaggeeffata. Inni kan Waaqayyoo hin ta'in immoo nu dhaggeeffatu. Kanaan hafuura dhugaa hafuura sobaatti gargar baafnee hubanna jedha. Kanaaf hafuura dhugaa beekna eeyyee gargar baafnee hubanna. Kakuma fa'a keessatti Museen ati eenyu jedhee gaafateera. Phaawulos kakuu Harawaa keessatti ati eenyu jedhee gaafateera beekuun danda'ama. Deebisiraati. Nullee waadaa inni nu gale hojiidhaan akka xumurruuf isinii kenna jedhee Kiristoos kan waadaa nu gale kama yeroo lafa jiru duuka buutatti baafate kama Kiristoos ittiin cuuphame kama inni nu ittiin guuttame san kama duunni lafa kanarra tureyyuu Daawitiin irrallee ture san kama Maariyaam illee itti ulfooftan kama Kiristoos dhaqee deebi'ee isinii kenna jedhe san hafuurri Qulqulluun tokko waan ta'eef jechuudha. Beekna jechuudha.
beektu gargar baaftee waan jedhuuf dhuguma waaqa beekuu danda'ama jechuudha kabajaa qulqulluutti. Baay'ee gaariidha. Waaqayyoon gaarii goonee galateeffannaa dubbii murteessaadha. Waaqa beekuun ni danda'ama. Sammuu keenyaan olii wanti jedhamu macaan qulqulluun akkanatti ibsa. Baay'ee gaariidha. Mee kanumaan kan wal qabate waaqayyoon beekuun hin danda'amu erga ta'e akkamitti beekuu dandeenya? Akkamitti beekuu dandeenya? Warri beekan illee akkamitti beekanii nummoo akkamitti beekuu dandeenya? Macaan qulqulluun mee maal jedha? Gaariidha. Asirratti eenyummaa waaqaa akkamitti beeknaa inni guddaan tokko dhugaa dubbii waaqaa qorachuudha. Inni lammaffaan immoo waaqayyo jaalala. Jenerali dubbii walii galaa tokko jechuudha. Waaqayyo jaalala. Amalli namni kiristaana ta'e tokko beekuu qabu waaqa beeka taanaan jaalala qabaachuu danda'u. Okey jaalalli kun maalidha? Sababni isaa macaafa qulqulluutu jaalalaa jedha. Mee ergaa Yohaannis tokkoffaa boqonnaa 4:8 irratti yaada kana jedhu jira. Waaqayyo 4:8 irratti waaqayyo maalidha jedha? Jaalala waan ta'eef namni hin jaalatin waaqayyo hin beeku jedha. Waaqayyo jaalala namni hin jaalatin waaqayyo hin beeku. Eeroon guddaan addunyaa kanaaf bu'uura seentaroo baay'ee jedhamu qorra fayyina keessatti waaqayyo tokkocha ilma isaa kennutti biyya lafa maal godhu? Jaallate. Wangeelii Yohaannis boqonnaa 3:16. Amma attribuutiin waaqa beekuu keessatti kan jiru isa kana jechuudha. Jaalala jedhu kana. Karaa addaatiin dhimma qorannaa kennaatti wal qabsiifnee kan ilaalleetti jedhu jechuudha. Kanaaf waaqayyo jaalala. Waaqa beekuun jaalala jechuudha. Amma jaalala kana jaalala akkamitti kan jennu waaqayyo tokkocha ilma isaa kennutti biyya lafa maal godhu? Jaalala. Ergaa Yohaannis isa tokkoffaa 4:9 irraa waaqayyo akka nu isaan jireenya argannuuf tokkocha ilma isaa gara biyya lafaatti ergee kanaan jaalalli waaqayyo nu gidduutti maal ta'e mul'ate. Amma jaalala waaqayyo beeku waaqa beeku jechuun Kiristoos hin beeku. Kiristoos hin beekuun jaalala beeku. Sababni isaa eenyummaan waaqayyo jaalala. Jaalalli isaa nu gidduutti kan mul'ate immoo karaa eenyu? Karaa ilma isaati jechuudha. Eshi waaqayyo ilma isaa nu kennu maal nu godhu? Nu jaalata. Kiristoos akkamitti nu jaalate gaaffii jedhu kan mootu ergaan Yohaannis kun 3:16 akkana jedha. 3:16 Kiristoos lubbuu isaa nuuf kennu isaatiin jaalalli maal akka ta'e maal gooneera? Hubanneera. Egaa nus immoo lubbuu keenya obboloota keenya kennuun nuuf ta'a. Amma akkamitti beekna kan jedhu dubbii dhugaa amala isaa qorachuudhaan. Amala isaa keessa inni handhuura amala isaa waliin taane baasuu eenyummaa isaati. Amala yeroodhaan developii godhee karakterii ibsu dhuunfaa eenyummaa isaati. Eenyummaan isaa maal nu waaqayyo? Jaalala. Waaqayyo jaalalli kuni jaalala isaa akkamitti nu mul'isa? Ilma isaa nu kennu nu mul'isa. Ilmi isaa nu kennan kun amma akkana nu mul'isa. Lubbuu fi dabarsee nu kennu nu mul'isa. Namni waaqa beeku jaalala mul'isa jechuudha. Okay. Ati eenyu jedhanii gaafachuun Phaawulos Musee shakala kana isa isaan galche. Akka isaan galche. Adda lafa kanarra rakkinni guddaan addunyaa beelame. Rakkinni guddaan addunyaa waraaname. Rakkinni guddaan addunyaa natural disaster uumama balaa uumamaa sana. Rakkinni guddaan addunyaa jaalala dhabuudha. Gaafa jaalatta walii kan kee jaalatta waaqa jaalatta uumama jaalatta. Sababni isaa neecheriin karaa ittiin waan ittiin mul'atudha. Roomee tokko irra darbata. Neecherii uumama kaatti xiyyeeffattuuf ulfina waaqaa achi keessaan ilaalta. Nama bifa waaqaa keessatti ilaalta. Namatu waaqaatu uume waan ta'eef. Kanaaf jaalalli waaqa jaalachuu dhabuu keetii waaqaaf iddoo kennuu dandeetti rakkina addunyaati jechuudha. Rakkina addunyaa isa guddaa. Amma rakkina addunyaa kun akka fedhatuuf namni waaqa beekuu danda'u. Waaqa gaafa beekamu jaalala hubachuu danda'u qaba. Jaalalli waan inni itti agarsiisu ilma isaa naa kennu yoo ta'e ilma isaa yoo hin beekne jireenya argatu jechuudha. Yoo waan hin beekne hin baddu akkuma sila jennee ilaala. Okay, waa'ee jaalalaa wajjin wal qabsiifne Musee jaalala isa Kiristoos jedhe kan akkamitti shaakala? Ba'uu boqonnaa 32 lakkoofsa 32 irraa akkana jedha. Ba'uu boqonnaa 32 lakkoofsa 32 irraa akkana jedha. Ammas fedha kee yoo ta'e maaloo cubbuu isaanii isaaniifis yoo dhiisuu fedha baatte immoo macaafa kee isa keessatti na caafte sana keessa maal na godhe jedhe na balleessi. Amma akkuma Kiristoos lubbuu fi dabarsee nuuf kenne Museen eenyummaa ofii dabarsee saba isaatiif kennu murteeffate. Jaalala is unconditional love jedhama jechuudha. Maaf kana godhe Museen ati eenyu jedhee isatti amanama dabarsee gaafate. Ati eenyu jedhee dabarsee gaafate. Murtee wal fakkaatu kana baay'ee akkuma beekamu Museen du'a miti filate sirriitti. Du'a miti filate. Du'a garasiidha kan filate. Du'aa ka'uu keessatti illee akka carraan qabaanne kan godhu. Kun eenyu akka inni ta'e waan isatti amane eenyu ta'e adda baasee gaafachuu isaa danda'e. Musee qofa miti. Phaawulos murtee akkasii murteeffateera. Roomee boqonnaa 9 lakkoofsa 3 irraa yaada akkas jedhu arginaa. Isaanin gargaara yoo ta'e sababii obboloota koo warra foon koof dhiiga kootiif jedhee ofii kootii Kiristoositti gargar kutame utuu abaarame iyyuu nan jaalladha. Kiristoos gargar kutame utuu abaarame galataa irratti kan abaarame duwwaatu fannoo irra maal godhu? Fannifama jira. Amma Phaawulos obboloota kootiif jedhee Kiristoositti gargar kutame badii bara baraati jechuudha. Phaawulos illee kan murteesse. Kiristoos gargar kutame jechuun badii bara bara. Macaafa galmee jireenyaa arabadde jechuun badii bara bara. Kiristoos badii bara bara ofii murteesseeti kan inni dhufee nuuf du'eetiin jedhe jechuudha. Riskii eternaalos.
fudhatee kan dhufeetu jira. Nuuf cubbaa waan Kiristoos maal ta'e cubbuu ta'e abbaan cubbuu arguun jaalatu. Garuu amanamummaan inni abbaa isaa wajjin qabu akkana. Kanaaf nullee hadhaa waa eenyu itti amantu eenyudha jettee gaafatamtee isa oduu adda baafannee jaalala shaakala hin dandeenye. Sababni isaa inni jaalala wangeelii waan sadii kudha jaalata jechuudha. Sadii kudha jaalata. Akkasumas ergaa Yohaannis sadii kudha jaalata. Wangeelii Yohaannis sadii kudha jaalata. Ergaa Yohaannis sadii kudha jaalata. Akkasumas immoo ergaa Yohaannis 4:8-9 irratti jechuudha. Jaalala amantu konseptii kun namni hadda lafa kanarra rakkinni guddaan jiru jaalala. Konseptii waaqummaa hedduu keessatti bodatti dhufnee ilaalla waan itti dhufnee ilaalla. Kanaaf waaqa beekuun hin danda'ama. Gaafa isa beekne qofa jaalala isa fakkaatu shaakalla akkamitti sabeen ammoo amala isaa jaalala beekuudhaan dubbii macaafa qulqulluutiin jechuudha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Waaqayyoon karaa addaa gaarii goonee galateeffannaa. Dubbii dhugaadha. Rakkoo biyya lafaa keenya mudatee jiru. Biyyi lafaa Waaqayyoon jaalala inni ittiin biyya lafaa jaallate waan wallaalteef sababa jaalalli kun nama keessaa dhibeef balaa gurguddaan addunyaa keenya illee mudachaa jira jechuudha. Dubbiin kun dubbii salphaa miti. Har'a kan ilaalle Waaqayyoon beekuun akka danda'amu. Yoo Waaqayyoon beekuun hin danda'amne jaalala dhugaa waliif qabaachuun akka hin danda'amne. Jaalala dhugaa waliif qabaachuun hin danda'amu. Tanaan immoo amala Waaqayyoo waan qabaachuun hin danda'amnee fi walumaa gara badiisaatti akka nama oofuudha. Asumaan maal jedhe Hosee boqonnaa afur lakkoofsa tokko irratti yaada waliigalaa yeroo kaayetiin jedhu yaada akkana jedhu kaa Hosee boqonnaa afur lakkoofsa tokko irratti. Yaa namoota Israa'el biyyicha keessa amanamummaan jaalalli Waaqayyoon beekuu waan hin jirreef Waaqayyo warra biyyicha keessa jiraatan wajjin dubbii qaba. Kanaaf isin dubbii Waaqayyoo maal godhaa? Dhagaa. Kanaaf dubbii Waaqayyoo dhaga'uun akka itti Waaqa beeknu rakkinni addunyaa keessa jiru Waaqa beekuun hin jiru, jaalalli hin jiru, araarri hin jiru. Kanaaf amanamummaan hin jiru. Kanaaf dubbii Waaqayyoo dhaga'uun Waaqa beekuudhaan yookaan ammoo Waaqa beekuun dubbii Waaqaa dhaga'uudhaan akka ta'e ilaalla. Waaqa beekuu waan hin jirreef Waaqayyo dubbii akka qabu kanuma ilaallu. Boqonnaa jaarraa irratti illee egaa kottaa Waaqayyoon hin barraa. Sadeequudhaafis namaadha jedha. Dubbii murteessaadha. Kanaaf utuu macaafni qulqulluun akkas jedhu beekuun hin danda'amu jechuun inni kun yooma gara badiisaatti deemuudhaaf seexanii nama joonjesserraan kan hafe dubbiin dhugaan kan macaafni qulqulluun jedhudha. Kan guyyaa irraa kutaa tokkoffaa qorannaa keenyaa kanaan yeroo walitti qabnu yeroo itti aanu waaqni nuyi beekuu qabnu eenyudha kan jedhu kan ilaaluutti seennu ta'a waan ta'eef kanarraa asuma walitti qabna. Gooftaan hunduma keenyaafuu ayyaana addaa nuuf haa baay'isu. Kadhataan walitti qabna. Jaalala karaa addaa nutti agarsiifteef abbaa keenya dhugaan guddaa si galateeffanna maqaan kan kee ulfaatu. Ammallee akka ijoollee wallaaluusaatti gara kee dhufneera. Adaraa dhugaa dubbii keetti nu barsiisi. Si beekuu barbaanna, fedhnee si bakka bu'uu barbaanna, jaalala dhugaatti nu jaalatte nullee obboloota keenyatti agarsiisuu barbaanna. Garuu ammoo adda baafnee akkasii barruuf nu gargaara. Hafaa yeroo keenya irratti ati moo'ii waan nu goote hundumaaf ulfaadha. Maqaa gooftaa Kiristoos irratti kadhanna abbaa. Ameen.